zikriin faayidaa gurguddoo qabdi. San keessaa tokko dahaba kannachuurra waan qaqqaalii kannachuurra rubbuu teetirra waa hedduu takkarra caalta. Tanaas ergama Rabbi hadiisa ta'e keessatti akka nu himetti alaa unabbiikum mee isinii odeessu bikhayri a'maalikum hojirraa irra caaltu hojii teessanii wa azkaaha inda maliikikum hojii sanuu qulqulluu tataati. Wa khayrun lakum min infaaqi dhahabi wal fidda dahaba kannachuu wariq riwaayaan biraa wariq jetti. Horii daayimandii waan adda addaa meeta kannachuu sadaqaa gurguddoo tana kannachuu irra teessinee caaltu odeessuu jedhe. Ammallee wa khayrun lakum an talquu aduwwakum adawwii teessanii hojii wal qunnamtanii morma isaanii irraa darburra takkaa'u isaan morma keessan isinirraa darburra tacaaltu shahidee ta'uu irratti caaltu isinimuu jennaan ejaan saabaan qaala zikrullahi ta'ala rabbi subhaanahu wa ta'ala yaadachuu rabbi yaadachuun waan qaqqaalii duniyaa tana keessa jirtu sadaqachuurra lubbuu teetirra shahidee ta'uu irratti caaltu rabbi subhaanahu wa ta'ala yaadachuu